jireenya nama jallaa. Namni akka gorsa warra jallootaatti hin deddeebine, karaa cubbamoonni irra deeman irra kan hin ejjenne, warra geessanii wajjinis tarree kan hin teenye gammachuu qaba. Qooda kanaa isa gammadu kanatti seerri Waaqayyoo ittiin tola. Inni halkaniif guyyaa waa'ee seera Waaqayyoo in yaada. Inni akka muka isa bishaan yaa qarqara dhaabamee yeroo isaatti ija kennuu, baalli isaas gogee hin harcaaneeti. Wanti inni hojjetu hundinuus wal hin qixxaataaf. Warri jalloonni garuu akka kanaa miti. Isaan akka habaqii qilleensi fuudhee adeemuuti. Egaa warri jalloonni firdii duratti hin jabaatan, cubbamoonnis walga'ii qajeelotaa keessa hin dhaabatan. Waaqayyo karaa qajeelotaa duukaa bu'ee hin beeka. Karaan jallootaa garuu gara badiisaatti hin geessa. Macaafa faarfannaa 2 isa Waaqayyo dibee moosise. Sabni biyya lafaa maaliif raafaman? Namoonnis maaliif akkasumaan itti koratan? Waaqayyoon isa inni dibee moosiseenis mormuudhaaf mootonni lafarraa hin ka'u. Warri biyya seeratanis walii wajjin ta'anii mari'atu. Isaan kottaa hidhaa isaanii ofirraa hin cabsina, funyoo isaaniis ofirraa hin darbanna hin jedhu. Inni bantiiwwan Waaqaa gararraa taa'u ittiin kolfa. Gooftichi isaanitti hin geessa. Kana booddee Gooftichi aarii isaatiin isaanitti hin dubbata. Dheekkamsa isaatiinis isaan hin naasisa. Itti fufees, ani mootii isa kana mootii immoo Xiyoon tulluu koo isa qulqulluu irra teessiseera in jedha. Ani mootichi seerata Waaqayyoo himuufan jira. Inni anaan, ati ilma kootii ani har'an si dhalche. Ana kadhadhu, ani saba hundumaa kan kee akka godhattuuf, laftis hamma andaara isaatti qabeenya kee akka ta'uuf siif nan kenna. Ati ulee sibiilaatiin isaan hin cabsita, akka qodaa suphees isaan nureessita jedhe. Kanaaf isin mootota qalbii godhadhaa, isin warri biyya lafaa seerattanis gorfamaa. Sodaadhaan Waaqayyoof hojjedhaa, romma'anis miilla isaa dhungadhaa. Kanaa achi inni hin dheekkama. Isinis karaa kanatti baduu keessan, dheekkamsi isaa dafee hin bobaa'oo, warri isatti kooluu galan haa gammadan. Macaafa faarfannaa 3 kadhata ganamaa. Faarfannaa isa Daawit yeroo ilma isaa Abishaaloom duraa baqate faarfate. Yaa Waaqayyoo, diinonni koo attam baay'eedha. Baay'een kan ana irratti ka'an jiru. Baay'een waa'ee koo hin dubbatu. Inni Waaqayyo biraa gargaarsa hin qabu hin jedhu. Ati garuu yaa Waaqayyoo naannoo kootti gaachana naaf hin taata. Ati ulfina kooti. Mataa koos ol hin qabda. Ani sagalee kol fuudheen Waaqayyoo waammadha. Inni immoo tulluu isaa isa qulqulluu irraa deebii naaf hin kenna. Ani nan ciisa, nan rafa. Waaqayyo waan ol na qabuuf deebi'ee nan dammaqa. Ani warra 60 ana irratti ka'anii na marsan hin sodaadhu. Ka'i yaa Waaqayyoo, na gargaari yaa Gooftaa koo. Ati diinota koo hundumaa mangaagaa in rukutta. Ilkaan warra jallootaas in caccabsita. Gargaarsi Waaqayyoo bira jira. Eebbi kee saba kee irraa haa jiraatu. Macaafa faarfannaa 4 kadhata galgalaa. Gaggeessituu warra faarfattootaaf kun mi'a ribuu qabuun faarfatame faarfannaa Daawit. Yaa Waaqayyoo isa dhugaa anaaf baaftuu, yeroon si waammadhu anaaf deebisi. Yeroo ani muddama keessa turetti, ati keessaa na baafteetta. Ati araara natti argisiisi, kadhata koos anaaf dhaga'i. Yaa jarana, isin hamma yoomiitti ulfina koo salphiftu? Hamma yoomiitti dubbii waa'ee hin baafne jaallattu? Hamma yoomiittis soba faana dhooftu? Garuu Waaqayyo warra kan isaa ta'an addaan akka baafatee beekaa. Waaqayyo yeroo ani isa waammadhutti anaaf hin dhaga'a. Yoo aartan iyyuu cubbuu hin hojjetinaa. Yeroo gab jettanii siree keessan irra jirtanitti, kana garaa keessanitti itti yaadaa. Aarsaa isa qajeelaa dhi'eessaa. Waaqayyotti amanattanis isatti dhiisaa. Namoonni baay'een eenyutu waan gaarii nutti argisiisa hin jedhu. Yaa Waaqayyoo, ati ifa fuula keetii nu irratti ol kaasi.
isa warri kaan midhaan isaaniif daadhii waynii isaanii baay'ee irraa argatan caalaatti ati gammachuu caalu garaa koof kenniteetta. Yaa Waaqayyo, akka an qofniitti sodaa malee jiraadhu situ godha. Kanaafis ani akkuman ciiseen nagaatti nan rafa. Macaafa faarfannaa 5 gaggeeffamuu fi eegamuu warra Waaqayyoon amanatanii. Gaggeessituu warra faarfattootaaf kun ululleedhaan faarfatame. Faarfannaa Daawit. Yaa Waaqayyoo, gurra kee gara dubbii kootti qabi. Isa ani hasaasee sitti himadhus yaadattanaaf fudhadhu. Ani sin kadhadhaa yaa mootii ko, yaa Waaqayyoo ko, sagalee iyya kootii dhaggeeffadhu. Yaa Waaqayyoo, ganama sagaleen koo si biratti hin dhaga'ama. Ganama ofii koo siif nan qopheessa. Gara kees nan ilaala. Ati yaa Waaqayyoo isa jal'inni itti tolu miti yoo, hamaanis si bira hin buufatu. Warri of jajanis ija kee dura hin dhaabatan. Warra wanta waa'ee hin baafne hojjetan hundumaas hin jibbita. Warra soba dubbatan lafarraan balleessita. Waaqayyoo warra dhiiga namaa dhangalaasanii fi warra nama wallaalchisan hin ciiggaa. Ani garuu gaarummaa keessa baay'eedhaan gara mana keetti ol galuun anaaf kennameera. Ulfinaan si sodaachuudhaanis gara mana qulqullummaa keetti garagalee kufee siif nan sagada. Yaa Waaqayyoo, sababii warri adeemsa koo caqasan jiraniif ati qajeelummaa keetiin na gaggeessi. Karaa kees fuula koo duratti anaaf qajeelchi. Afaan warra akkasii keessaa dubbiin dhaabataan hin ba'u. Keessa marrumaan isaanii badiisatu jira. Afaan isaaniitiin gara awwaalaa banamaatti nama geessu. Arraba dhadhaa dibatanii hin dubbatu. Egaa isaan si irratti ka'aniiru. Yaa Waaqayyoo, yakkitoota ta'uu isaanii beeksisi. Isaan haa kufan. Mareen isaaniis lafatti haa hafu. Baay'ina irra darba isaaniitiif bakkeetti isaan gati. Warri kooluu sitti galan hundinuu garuu haa gammadan. Bara baraanis haa ililchan. Ati warra maqaa kee jaallatan waan eegduuf isaan sitti haa gammadan. Yaa Waaqayyoo, ati nama qajeelaan eebbifta. Tolli kees karaa hundumaa gaachanan ta'aaf. Macaafa faarfannaa 6 kadhata gargaarsa yeroo rakkinaa. Gaggeessituu warra faarfattootaaf kun mi'a ribuu qabuun toora 8ffaa irratti faarfatame. Faarfannaa Daawit. Yaa Waaqayyoo, aarii keetiin ana hin ifatiin, dheekkamsa keetiinis ana hin adabiin. Anaaf gameera, ati anaaf ho'i yaa Waaqayyoo. Namummaan koo guutummaatti roqomeera. Ati na fayyisi yaa Waaqayyo. Lubbuun koos immoo baay'ee raafameera. Ati garuu yaa Waaqayyoo hamma yoomitti turta? Yaa Waaqayyoo, deebii jireenya koos anaaf oolchi. Gaarummaa keef jedhiitii na gargaari. Erga du'ee namni si yaadatu hin jiru. Iddoo lafa jalaa keessa immoo eenyutu si galateeffataa? Ani aaduu kootiin dadhabeera. Halkanuma dhuftu bo'oo kootiin siree koo nan tortorsa. Iddoo ciisicha koo irras imimmaan nan lolaasa. Iji koo gaddarraan kan kee arguu dhabe. Sababii warri na cunqursan hundinuu na gaddisiisaniifis dadhabaa ina deema. Waaqayyoo sagalee boo'icha koo dhageera'oo. Isin warri hamaa hojjettan hundinuu anarraa fagaadhaa. Waaqayyoo waammata koo dhageera. Waaqayyoo kadhata koo hin fudhata. Diinonni koo hundinuu iyyellaasifamu. Sodaadhaanis baay'ee irraafamu. Isaan ofirraa hin galagalu. Achumaanis iyyellaasifamu. Macaafa faarfannaa 7 Waaqayyo abbaa firdii qajeelaa ta'uu isaa. Faarfannaa addaa isa Daawit waa'ee dubbii Kush namni gosa Biniyaamiin dubbateef Waaqayyoon faarfate. Yaa Waaqayyoo gooftaa koo, ani sitti kooluu nan gala, na gargaari. Warra na ari'atan hundumaa jalaa na baasi. Lafanni oolchuu na bira hin jirretti isaan akka leencaa ana cuffatanii kukkutiin. Yaa Waaqayyoo gooftaa koo, ani wanta akkasii hojjedheera yoon ta'e, hojii harka koo keessas yakki yoo jiraate, nama nagaatti ana wajjin jiraatu hamaa godhee, nama na cunqurses sababii malee saameera yoon ta'e, diinni koo ari'ee anaa qaqqabu. Jireenya koo dhidhiitee lafatti haa dabalu. Ulfina koos awwaara keessaa haa buusu. Aarii keetiin ka'i. Yaa Waaqayyo, cunqursituu koo warra aaranii boba'an kana irratti ka'i. Ati firdiin akka kennamu abboomteetta. Anaaf dammaqi yaa Waaqayyoo ko. Sabni hundinuu naannoo keetti walitti haa qabaman.
ati immoo teessoo kee isaan gararraatti ol kaasi dhaabbadhu. Waaqayyo saba hundumaaf firdiin kenna. Akka qajeelummaa koottii fi akka balleessaan malee argamuu kootti dhugaa koo anaaf baasi yaa Waaqayyo. Hamminni warra jallina hojjetanii haa ga'u. Nama qajeelaa garuu jabeessi dhaabi. Garaa namaaf yaada namaa kan qortu ati Waaqayyo qajeelaadha. Waaqayyo warra yaadni garaa isaanii qajeele hin oolcha. Gaachanni koos isuma biraa anaaf dhufa. Waaqayyo abbaa firdii isa qajeelaadha. Guyyaa hundumaas dheekkamsa isaa in mul'isa. Namni yaada garaa isaa yoo geeddarachuu dhaabaate Waaqayyo billaa isaa hin qarata. Iddaa isaas dabsee jabeessee ol hin fudhata. Inni mi'a ajjeesu kana olitti hin fudhata. Xiyya boba'aa adeemus ittiin qopheeffata. Kunoo namni jallaan hamaa garaa isaatti yaada. Jallina kanas in ciniinsifata. Wallaalchisaas bakkeetti hin baasa. Inni boolla gadi fageessee warra kaaniif hin qota. Ofuma isaatii immoo isa keessa hin bu'a. Hamaan inni gochuuf yaadi mataa isaatti gara hin gala. Wanti inni humnaan namarratti hojjetes gubbee isaa irratti hin bu'a. Ani qajeelummaa isaatiif jedhee Waaqayyoof galata nan galcha. Maqaa Waaqayyoo abbaas faarfannaadhaan nan jajadha. Macaafa faarfannaa 8. Waa'ee guddina Waaqayyoof waa'ee ol ka'uu namaa. Gaggeessituu warra faarfattootaaf kun kiraara guddaadhaan yookiis akka quuqa faarfannaa kanaan dura beekame tokkotti faarfatame. Faarfannaa Daawit. Yaa Waaqayyo gooftaa keenyaa, maqaan kee gootummaa biyya lafaatti guddaa caalottamiitii. Guddina kee bantiiwwan Waaqaa irratti diriirsiteetta. Warra si irratti ka'an deebisuudhaaf, diinaaf isa ija baafatu gab gochuudhaafis afaan mucooliif daa'immootaatiin ati humna dhaabbatteetta. Ani gara bantiiwwan Waaqaa keetii warra harka keetiin hojjetamanii gara ji'aaf urjoota warra ati dhaabdee yeroon ilaalu. Ati akka isa yaadattuuf namni maalii? Ati akka isaaf dhimmituufis ilmi namaa maali? jedhee nan gaafadha. Yaa Waaqayyo, kana keessaa immoo xinnoodhuma ofii keetii gad isa goote. Gonfoo guddinaaf ulfinaa mataa isaa irra keesse. Hojii harka keetii hundumaa irratti isa moosifte. Wanta hundumaas miillan isaa jala galchite. Bushaayeef saawwan hundumaa, bineensota caakkaas akkasuma simbirroota qilleensa keessa balali'an, qurxummiiwwan galaana keessaas waanuma galaana keessa daandii baafate deddeebi'us. Yaa Waaqayyo gooftaa keenyaa, maqaan kee gootummaa biyya lafaatti guddaa caalottamiitii. Macaafa faarfannaa 9. Firdii qajeelaadhaaf Waaqayyoon galateeffachuu isaa. Gaggeessituu warra faarfattootaaf kun akka quuqa faaruu du'a ilmaa jedhamee beekametti faarfatame. Faarfannaa Daawit. Garaa koo guutuudhaan sin galateeffadha yaa Waaqayyo. Gocha dinqisiisaa ati goote hundumaas nan hima. Ani sitti nan gammadaa nan burraaqas. Maqaa kees faarfannaadhaan nan jajadha yaa Abbaa. Kunis diinonni koo gara booddee isaanii waan deebi'aniif, kufanis fuula kee dura waan balleeffamaniif, ati dubbii koo ilaaltee anaaf faraddeetta. Abbaa firdii isa qajeelaa waan taateef barcuma firdii irra teesseetta. Ati saba lafarraa hundumaa ifattee, warra jallootas balleessitee, maqaan isaanis yeroo hundumaa baruma baraan akka hin yaadatamne hin goote. Diinonni bara baraan caccabanii dhumaniiru. Ati mandaroota isaanii iddoodhaa balleessiteetta. Seenaan isaanis badeera. Waaqayyo immoo bara baraan teessoo isaa irra jira. Barcuma firdii isaas jabeessee dhaabbateera. Inni biyya lafaa qajeelummaadhaan hin seerrata. Saba hundumaafis firdii qajeelaan kenna. Waaqayyo warra gad qabamaniif da'oo jedhaadha. Isaan yeroo rakkinaatti da'oo isa hin godhatu. Yaa Waaqayyo, warri maqaa kee beekan kooluusitti hin galu. Ati warra si barbaadan hin ganneoo. Waaqayyoon isa Xiyoon irra teessoo isaa dhaabbatee faarfannaadhaan jajadhaa. Hojii isaa hundumaas saba lafarraatti labsaa. Inni dhiiga dhangala'eef gumaa baasu. Warra gadadamoo hin yaadata. Waawwannaa isaanis hin irraanfatu. Yaa Waaqayyoo anaaf ho'i. Gadadamuu koo isa warra na jibban biraa anatti dhufe ilaali. Afaan boollarraa yoon ga'e iyyuu ati ol na deebisi. Yommus ani waanan ittiin si jajadhu hundumaa karra Xiyoon keessatti nan hima. Na gargaaruu keetiifis walga'ii ijoollee ishee duratti guddaa nan gammada. Sabni lafarraa boolla ofii isaaniitii qotanitti gadi liqinfaman.
kiyyoodhuma dhoksaniinis miilli isaanii hin qabame. Waaqayyo firdii kennuu isaatiin of beeksise. Namni jallaan waan harka isaatiin hojjeteen hin korokkodame. Sagalee mi'a ribuu qabutu gidduutti dhageessifame. Warri jalloonni gara iddoo lafa jalaatti gadi haa bu'an. Lafa irraa warri Waaqayyoon irraanfatanis akkasuma gadi haa lixan. Warri wanta barbaachisaa dhaban irraanfatamanii hin hafan. Abdiin warra garadamoos bara baraan hin badu. Yaa Waaqayyo, humni namaa harka akka hin fudhanneetti ati ka'i. Sabni lafarraa si duratti firdii akka fudhatan godhi. Yaa Waaqayyo, sabni lafarraa namootuma foon uffatan duwwaa ta'uu isaanii akka beekaniif ati pherpheramuu isaanitti fidi. Macaafa faarfannaa 10 waa'ee firdii qajeelaatiif Waaqayyoon kadhachuu isaa. Yaa Waaqayyoo, ati maaliif achi fagaattee dhaabbatta? Yeroo rakkinaattis maaliif of dhoksita? Warri jalloonni of bobbokossanii warra rakkatoo sardanii hin ari'u. Isaan yaada namatti qopheessanii fidaniin ofii isaaniitii haa qabaman. Namni jallaan kajeellaa garaa isaatiin of hin jaja. Inni bu'aa argachuuf hin saamayyuudha, hin abaara. Waaqayyoonis hin tuffata. Namni jallaan of korsuu isaatiin yaada isaa guutuudhaan Waaqayyo nama hin adabu. Waaqayyo hin jiru hin jedha. Karaan isaa yeroo hundumaatti wal hin qixxaataaf. Firdiin kee isa irraa ol fagoodha. Warra isaan mormanitti immoo tuffiidhaan ittiin gammada. Inni garaa isaatti ani matumaa hin mixxiiqu. Dhaloota hundumaa keessattis wanti hamaan ana hin argatu jedhee hin yaada. Dubbii afaan isaa keessaa ba'u keessa abaarsa, wallaalchisa, gad nama qabuutu guute. Arraba isaa jala jallinaaf hamminatu jira. Gandeen keessa riphee hin taa'a. Iddoo dhokannaatti immoo warra yakka hin qabne hin ajjeesa. Ija isaatiinis warra rakkatanii of gargaaruu dadhaban hin gaada. Inni akka leenca chaakkaa gobbuu keessaatti dhokatee hin eeggata. Inni nama rakkataa qabaa isaa keessa galfachuudhaaf hin eeggata. Kiyyoo isaatiin harkisees isa rakkataa sana hin qabata. Inni rakkatee of gargaaruu dadhabe sunis caccabee walitti hin gala. Humna harka isaa qabe sanaanis hin kuffiifama. Yommus namni jallaan sun garaa isaa keessatti Waaqayyo isa irraanfateera. Fuula isaas isa duraa dhokseera. Deebi'ees matumaa isan argu jedhee yaada. Ka'e yaa Waaqayyoo, yaa Gooftaa, harka ol fudhadhu. Warra rakkatan hin irraanfatiin. Inni jallaan maaliif Waaqayyoon tuffata? Maaliifis garaa isaatti ati nama hin adabdu siin jedharee? Atoon argita. Eeyyee ati rakkinaaf gadda hin caqasta. Waan gochuun ta'us ati harka keetti qabatteetta. Inni rakkatee of gargaaruu dadhabees kana sitti hin kennata. Ati gargaaraa warra abbaan irra hin jirree taateetta. Ati irree isa jallaa fi irree isa hamaa godhuu cabsi. Jallina isaa duukaa bu'e adabi. Deebi'ees akka inni hin argamne godhi. Waaqayyoo yeroo hundumaa baruma baraanis mootiidha. Sabni warri kan isaa. Macaafa faarfannaa 28. Waammanni gargaarsaa dhaga'amee galanni dhi'eeffamuu kan Daawit. Yaa Waaqayyo, si kattaa jabaa kootti nan iyyadha. Ati ana jalaa hin didiin. Akka warra boollatti gad bu'anii akkan hin taanetti ati ana jalaa calluman jedhiin. Harka koo mana qulqullummaa kee keessaa gara iddoo isa hundumaa irra caalaa qulqulluutti yeroon ol kaafadhu sagalee himata koo isa ani gargaarsaaf sitti iyyadhu anaaf dhaga'i. Warra jallootaa wajjin warra hamaa godhanii wajjinis ana hin butin. Isaan garaa isaaniitti hamaa yaadu. Afaaniin immoo nagaa namatti hin dubbatu. Ati akka hojii isaaniitti akka gochaa isaanii isa hamaatti isaaniif kenni. Akka hojii harka isaaniitti isaaniif kenni. Amala isaan argisiisaniif waan ta'u isaanitti deebisi. Isaan gocha Waaqayyoo yookiis isa harki isaa hojjete waan hin ilaalleef inni isaan hin diiga malee deebi'ee isaan hin ijaaru. Sagalee himata kootii waan anaaf dhaga'eef Waaqayyoon nan jajadha. Waaqayyo aangoo kooti, gaachana kootis, garaan koo isa hin amanata.
Ani gargaarsa argadheera. Kanaafis garaan koo in ililcha. Faarfannaa kootiinis galata isaaf nan galcha. Waaqayyo aangoo saba isaatiiti. Isaa ofii dibee moosiseefis gargaarsaaf da'oodha. Ati saba kee oolchi. Warra kan keetis eebbisi. Bara baraan tiksee isaanii ta'iif ol fuudhii isaan baadhus. Macaafa faarfannaa 29. Aangoon Waaqayyoo qaqawwee keessaan mul'achuu isaa. Faarfannaa Daawit. Yaa warra Waaqarraa Waaqayyoof ulfina dhiyeessaa. Aangoon Waaqayyoos beeksisaa. Ulfina maqaa isaatiif ta'uu Waaqayyoof dhiyeessaa. Qulqullummaa akka mi'a miidhaginaatti naqadhaatii Waaqayyoof sagadaa. Sagaleen Waaqayyoo galaana irraa hin dhaga'ama. Waaqayyoonni ulfina qabeessi hin qaqawweessaa. Inni galaana gurguddaa irrattis waaqayyummaa isaa in argisiisa. Sagaleen Waaqayyoo humnaan hin dhaga'ama. Sagaleen Waaqayyoo surraadhaan hin sochoosa. Sagaleen Waaqayyoo muka gaattiraa hin caccabsa. Waaqayyo muka gaattiraa tulloota Libaanoon in caccabsa. Inni tulloota Libaanoon akka jabbii, tulluu Siiriyoonis akka dibicha gafarsa in burraaqsisa. Sagaleen Waaqayyoo balaqqeessa akka biddaa in finiinsa. Sagaleen Waaqayyoo lafa duwwaa in sochoosa. Waaqayyo lafa duwwaa isa kan Qaadesh in sochoosa. Sagaleen Waaqayyoo qilxuu ofirra naannessa. Mukeetti caakkaa irraas baalaaf damee hin cira. Mana qulqullummaa isaa keessatti immoo hundinuu huqubaa hin dhiyeessu. Waaqayyo bishaan badiisaa gararraa iyyuu taa'eera. Waaqayyo bara baraan mootii ta'ee teessoo irra taa'a. Waaqayyo saba isaatiif jabina haa kennu. Waaqayyo saba isaa nagaadhaan haa eebbisu. Macaafa faarfannaa 30. Galata furamaa. Faarfannaa eebba mana qulqullummaa irratti faarfatame. Faarfannaa Daawit. Yaa Waaqayyoo ati na oolchiteetta. Diinonni koos anatti akka hin gammanne gooteetta. Ani immoo ulfina kee ol kaasee sin galateeffadha. Yaa Waaqayyo gooftaa koo, ani gargaarsaaf gara keetti iyyadheera. Ati immoo ana fayyifteetta. Yaa Waaqayyo, ati lubbuu koo iddoo lafa jalaa keessaa ol baafteetta. Warra boollatti gad bu'an gidduudhaas jireenyatti na deebifteetta. Isin warri Waaqayyoof of kennitan faarfannaadhaan isa jajadhaa. Seenaa qulqullina isaatiifis galata isaaf galchaa. Dheekkamsi isaa hamma libsuu ijaatti. Fuulli isaa inni ifaan garuu bara jireenyaatiif hin ta'a. Galgala boo'ichi yoo namatti dhufe ganama immoo ililleen hin ta'a. Ani ofii kootii yeroo anatti toletti matumaa ani hin mixxiiqu nan jedhe. Fuula ifaadhaan na ilaaluu keetiin yaa Waaqayyoo, tulluun ani irra dhaabadhu jabaatee akka eegamu goote. Yeroo ati fuula kee na duraa dhoksitetti immoo naasutu na qabate. Yaa Waaqayyo, ani gara keettan iyyadha. Faarri gooftaa koo akka naaf toluufis nan eeggadha. Ani boollatti yoon gad bu'e, ati du'a koo keessaa maal argattaa? Biyyoon si jajaaree? Yookiis amanamummaa kee hin himaaree? Yaa Waaqayyoo na dhaga'i. Araaras anatti argisiisi. Yaa Waaqayyo, ati gargaaraa koo anaaf ta'i. Ati boo'icha koo sirbatti anaaf geeddarte. Uffata gaddaas anarraa hiikte. Gammachuu ana hidhachiifte. Lubbuun koo faarfannaadhaan akkas jajatuuf, callumas akka hin jenneef, yaa Waaqayyo gooftaa koo, ani bara baraan galata siif nan galcha. Macaafa faarfannaa 31. Gaarummaan Waaqayyoo warra kooluusatti galaniif baay'eedha. Gaggeessituu warra faarfattootaaf faarfannaa Daawit. Yaa Waaqayyoo, ani kooluusitti galeera. Ati yoomiyyuu akka ani yellaasifamne godhi. Ati qajeelaadha, ana oolchi. Gurra kee garra kootti qabi. Ariifadhuu kana jalaa na baasi. Ati kattaa ani itti baqadhee hooluu anaaf ta'i. Ana oolchuufis mana masaraa jabaa anaaf ta'i. Ati kattaa masaraas anaaf taateetta. Maqaa keetiif jedhii karaarra ana buusi. Ana gaggeessis. Ati of kalchaa koo waan taateef kiyyoo anaaf dhoksan keessaa na baasi. Yaa Gooftaa, ati Waaqayyo amanamaadha. Ati ana furteetta. Ani immoo hafuura koo akka keetti nan kennadha.
namoota waaqayyoolii tolfaman warra waa'ee hin baafne safeeffatan ani nan jibba. Ofii kootii garuu waaqayyoon nan amanadha. Ati garadamuu koo argiteetta. Muddama lubbuu koos anaaf beekteetta. Kanaaf sagalee gammachuu nan dhageessisa. Gaarummaa keettis nan gammada. Miilli koo iddoo bal'aa irra qajeelee akka dhaabatu hin goote malee ati harka diinota kootti dabarsitee anan kennine. Yaa Waaqayyoo ati araara anatti argisiisi. Ani rakkinattan jira. Gaddarraa kan kee iji koo arguu dadhabe. Lubbuun koo namummaan koos gadi hin adeeme. Bari jireenya koo gaddaan waggoonni koos aadnaadhaan darbaniiru. Humni koo yakka koorraan kan kee ilaafeera. Lafeen koos qorqameera. Warra na cunqursan duratti arrabsoodhaaf olloota kootiifis muka ga'uu nan ta'e. Warra na beekan dhagnatu suukaa. Warri karaatti an argan na baqatu. Ani akka nama du'eetti yaada namaa keessaa irraanfatameera. Akka qodaa cabaas ta'eera. Doorsisi karaa hundumaa isa naanna'ee jira. Kan jedhu hasaasa diinotaa baay'ee nan dhaga'a. Walga'anii ana irratti mari'atu. Lubbuu koo baasuufis anatti hin malu. Ani si amanadheera yaa Waaqayyoo. Ati Waaqayyoo kooti jedheera. Barri koo hundinuu si harka jira. Harka warra diinaa anatti ta'anii fi warra na ari'atanii na oolchi. Fuulli kee garbicha kee irratti akka ibsu godhi. Gaarummaa keetiin ana gargaari. Yaa Waaqayyoo ani si waammadheera. Ani akka hin yeellaasifamne anaaf godhi. Warri jalloonni haa yeellaasifaman gara iddoo lafa jalaatti gadi haa bu'an. Calluma haa jechisiifaman. Afaan sobduun kooraaf tuffiidhaan salphisee nama qajeelaa irratti dubbatu haa hidhamu. Wanti gaariin inni ati warra sodaataniif keessee gaarummaan inni ati ilmaan namootaa duratti warra kooluu sitti galanitti argisiifte attam baay'eedha. Ati waan namoonni koratanitti fuula kee duratti golbooba keetiin isaan hin eegda. Qoccolloo duraas godoo kee keessa isaan hin dhoksita. Yeroo ani mandaraa marfame keessa turetti Waaqayyo gaarummaa isaa isa dinqisiisaa na argisiiseera. Kanaaf maqaan isaa haa eebbifamu. Anillee yeroo waan an godhu wallaale ani si arguu irraa citeera jedheen ture. Ati garuu sagalee himata koo isa ani gargaarsaaf sitti iyyadhee anaaf dhageessetta. Isin warri isaaf of kennitan hundinuu Waaqayyoon jaalladhaa. Waaqayyo warra amanamoo hin eega. Koortuudhaaf garuu isa inni hojjete irra dabarsee hin deebisaaf. Isin warri Waaqayyoon eeggattan hundinuu jabaadhaa. Laphee jabaadhaas. Macaafa faarfannaa 32. Cubbuu himachuu fi dhiifamuu cubbuu. Ararroo Daawit. Namni irra daddarbaan isaa dhiifameef cubbuun isaas deebi'ee akka hin argamne godhameef haa gammadu. Namni Waaqayyoo yakka tokkollee irratti hin lakkoofne yaada isaa keessas haxxummaan hin jirre haa gammadu. Yeroon cubbuu koo himachuu dhiisetti guyyaa guutuu aaduu kootiif namummaan koo gad dhume. Guyyaaf halkan harki kee waan anatti ulfaateef humni koo akka waan ho'i bonaa rukkuteetti na keessatti hin goge. Yommus ani cubbuu koo sitti nan himadhe. Yakka koos ani hin dhoksine. Ani irra darbaa koo Waaqayyootti nan himadha. Nan jedhe ati immoo yakka cubbuu kootiif anatti muramee anaaf dhiifte. Egaa namni siif of kenne hundinuu yeroo rakkinaatti si barbaadee si haa kadhatus. Yommus bishaan gurguddaan yeroo isatti hursanitti isa bira hin ga'an. Ati anaaf golgaa kooti. Ati rakkina irraa ana hin eegda. Furuu keetiinis ililleen akka na marsu hin goota. Waaqayyoo waan gochuun siif ta'u sin hubachiisa. Karaa irra deemuun siif ta'u sittin argisiisa. Sin gorsa. Ija kootiinis sin to'adha. Ati akka fardaa fi gaangoo warra waan hin hubanne hin ta'in. Luugamaaf amartii isaatiin ofitti yoo harkifte malee isaan sittiin dhiyaatan hin jedha. Dhiphinni warra jallootaa baay'eedha. Gaarummaan Waaqayyoo garuu nama isa amanatu hin marsa. Isin qajeelota nana Waaqayyotti gammadaa ililchaas. Isin warri gara qajeelonnis gammaduu keessan guddisaa dhageessisaa. Macaafa faarfannaa 33. Guddinaaf gaarummaa Waaqayyoo jajachuu. Isin qajeelota nana Waaqayyotti gammaduu keessan guddisaa dhageessisaa. Waaqayyoon jajachuun warra qajeelotaaf hin ta'a. Kiraaraan Waaqayyoon galateeffadhaa. Mi'a ribuu 10 qabuun isa faarfadhaa. Faarfannaa haaraadhaan isa faarfadhaa.
Ribuu miichaa beessa godhaa bubbutaa, gammaduu keessan guddisaa dhageessisaa. Dubbiin Waaqayyoo qajeelaadha, hojiin isaa hundinuu immoo amanamaadha. Inni qajeelummaaf wanta seeraan eegame hin jaallata, laftis gaarummaa Waaqayyootiin guutuudha. Bantiiwwan Waaqaa dubbii Waaqayyootiin, wanti bantiiwwan Waaqaa keessatti argamanis hafuura afaan isaa keessaa ba'uun hojjetaman. Galaana akka tulluu midhaaniitti walitti hin sassaaba, bishaan baay'ees wanta akka gombisaatti hin galcha. Biyyi lafaa guutummaatti Waaqayyoon haa sodaatu, namoonni lafarra jiraatan hundinuu isaaf safuu haa buufatan. Inni hin dubbate, wanti ni dubbates hin ta'e. Inni nabboome, wanti nabboomes kahee dhaabate. Waaqayyo maree saba lafarraa hin diiga, yaadni namoonni qopheessanis hojii hin rakkannoollee hin godha. Mareen Waaqayyoo garuu bara baraan hin dhaabata, yaadni garaa isaas dhaloota hamma dhalootaatti. Sabni Gooftaan kun Waaqayyo isaa ta'eef, warri Waaqayyoo ofiif isaan footes haa gammadan. Waaqayyo bantii Waaqaa keessaa gadi ni ilaala, ilmaan namootaa hundumaas ni arga. Inni iddoo ofii taa'u sanaa warra lafarra jiraatan hundumaa ni ilaala. Inni guutummaa garaa namootaa tolche, wanta isaan hojjetan hundumaas gargar baasee hin beeka. Mootiin humna baay'inaan moo'icha hin argatu, jagnis humna jabinaan hin of galu. Fardi moo'ichaaf nama hin gargaara jechuun gowwummaadha. Humna isaa isa jabaadhaanis nama hin oolchu. Kunoo, iji Waaqayyoo warra isa safeeffatan, warra gaarummaa isaa abdiidhaan eeggatanis hin to'ata. Inni lubbuu isaanii du'a hin oolcha, beela keessattis jireenyatti isaan hin eega. Lubbuun keenya abdiidhaan Waaqayyoon hin eeggatti, inni gargaarsa keenyaaf gaachana keenya. Eeyyee, garaan keenya isatti hin gammada, maqaa isaa isa qulqulluus hin amananna. Abdiidhaan akkuma si eeggannee yaa Waaqayyoo, gaarummaan kee nuuf haa ta'u.